dhageessa. Kana booda maqaan ani siif moggaase na waatta. Akka kan kee miti akkan siin jedhetti jiraatta. Kan kee siif hin ta'u daandiin ani siif baasirra imalta. Yeroon deemi siin jedheni fiigda, yeroon dhaabbadhu siin jedhe sochii gaddaan kutta. Dhaaba siyaasaa fi amantii an hordoftu dirqama kee anaa waliin hordofta. Sana ta'uu baannaan ni jibbamta, dhiiga kee nadheessa. Gaarummaa ati qabdu marasaa awwaalee ukkaamseen hammeenya kee odeessa. Yoo jaallatamuu barbaadde irra barafaa jirtu kana keessa yoo dammaqte siif wayya. Dhugaamoo ani konkolaataati immoo konkolaachisa. Ati uumama, ani immoo namtolchee ta'een of jiraachisa. Ilaame jaalalli yaada kiyya garboomsuuf gara kiyyatti dhufu gudda salphoo guddis badii warra ofitti akka kee waliin allayyaa boolla qilee keessatti hagu. Eenyu waliin jiraatta? Qofaa koo. Eenyu faana nyaatta? Qofaa koo. Eenyu waliin bultaa? Qofaa koo. Turatti bineensa dee? Eeyyee warreen ilaalchaa fi amala koorraa faallaa ta'anitti ani bineensadha. Maaluma jechuudha namni nama malee jiraachuu hin danda'u. Afat hin maraattees. Ani nama malee nan jiraadha. Nama isa kam? Nama isa dhiiga namaa burcuqqoo malee dhugudha. Nama isa biillaa malee foon namaa muratee nyaatudha. Nama isa waliin nyaatee akkati nyaatamtuuf dabarsee silaatudha. Nama isa gaafa dhalli namaa guddachuuf daandii milkaa'insaa qabatu. Gareedhaan maqa balleessiif irratti ijaaramee irratti mari'atudha. Isaan namni. Lakki. Anaani ganama faana akkan hin jiraanne kan najjishee namoota warreen akka kanaadha. Amma ati iyyuu deemi fuuldura kooti. Aisii, latiin kunuudha. Kottu deemnee bashannana haasaan qofamu akkatti namatti tolu. Bah kan saamu. Eeyinoo kottu. Ani immoo baay'ee na dabbaraa mitiire. Akkam jirtu re? Jirra. Nagaadha kaarramu goofaree duukaa. Isa kana nun gaafatiin malee isa kana qabna. Areedamu isaa fidare. Adaada isaatti ba'ee ta'uu danda'a. Garuu immoo qoosa. Eedamu abjuudhaan goofaree nama goofaree qabu duukaatu adeemtu si argeen ture. Kunoo lafa bu'ee adeema. Ani nama mul'ataadha man. Siriimti kooni nama mul'ataa mati lafa bu'ee fayyuma karaatti bade. Mul'ata cimaatu hin qabu. Eessatti immoo wal bartarre manuma rifeensaatti immoo wal bartan hojjechiifachuu dandeenyis argitee xaddoon hin natu. Waan baay'ee qabda areeda qofa miti. Maal goona yoo ulfeessuu dadhabne ofuma alfooniif. Kan amma sirrii jettee baay'ee maqoosa. Sittaa tolu nama akka kee faana amma guyyaa guyyaan osoo wal arginetti tola. Guyyaa biraa wal agarra. Kun qabu akkas jedhama akkas. Asii immoo. Akkas. Akkas. Nagaan ooli mee namitti. Badina. Hin soobaan. Soobii kolfa baay'ee gaddee jira. Maali isaan argitu akka inni kolfee taphatu? Hin soobaa. Akkamittiin barteetti? Ija isaa dhaqa. Ijimmoon soobu. Ilkaan garuu soobii kolfuu danda'a. Garuu ta'uu mala baay'een keenya keessa keenyatti gubataa baannee ilkaaniin of guyyoomsina. Ayilatii. Deemnu. Siifoo maal taate maaliif na dhiphista? Maal akka taate maaliif natti himtu ati? Ani immoo maaliin ta'a? Hiriyaa kutu waa dhiphateera. Gaaffii tokko na gaafatte. Ani immoo wanta jedhee deebisuuf hin dhabe. Utuu si ta'e maal goota obsi? Utuu si ta'e maal gaaffii akkamiidha kun? Waan isheen siin jette otoo natti himi maal siin jechuu hin danda'a? Maal siin jettee? Kanaan dura jaalalli wayii qabdi turte. Waggaa tokkoof wajjin turan. Turtii waggaa tokko booda kabaja keenyaaf laachuu qabdaatti hin jedhe. Isheen immoo gonkumaa amma gaalii wajjin hin jaarannutti wanta kana hin goonu jettee mariisiste. Inni garuu ishee dhaga'uu hin dandeenye dirqama akka ta'uu qabutti. Kanaa achi gargar baanaatti hin jedhe. Tole sana booda'u. Ammas turtii waggaa lamaa booddee nama biraa wajjin wal barte. Isa kanaan duraa jaallattu caalaa isa kana baay'ee ma jaallattiin. Garuu maal bu'aa qabare? Innis akkuma isa sanaa gaaffii wal fakkaataa gaafate. Akkas jechuun innis yoo waliin ciisne malee adda baanaa jedheeni. Eeyyeenoo isheenis kanaaf jettee waan lama gidduutti dhiphachaa jirti. Yoon kabaja koo kenneefis yoon hin kennuufis ta'e nan dhabaanii laata jettee yaaddoftee imimmaan ishee buustee na gursimee jettee na gaafatte. Maara kun godhuu wallaalloofsi. Kana deebisuun maaliif sitti cimare? Asirratti waa'ee abbaa koo tokkoon sii kaasa.
Abbaan koo sangaa boriif abdatu sangaa bor qarshii guddaatti gurgurachuu barbaadu yookiin immoo bor foon isaa nyaachuu barbaadu har'a kunuunsa ta'a. Sirriitti dallabata. Sangaa ishee boriif hin barbaanne immoo har'uma ishee gurgurata yookiin immoo har'uma ishee qalee nyaata. Kanaafuu hiriyaa keetiini icciitii isaanii beeka jedhee obsiinii dhiirri har'a yoo qullaa keenyatti agarsiiste malee adda baana siin jedhu akkuma sangaa abbaa koo ishee har'a qalamtu har'umaaf si barbaade malee boriif miti. Dhiira akkasii biran dhaabbatiin sittaa hafuu jedhiititti naafi. Firii ta'e immoo hin deemna. Waaw sarpiraayiz kunoo dhufteetti. Dhugaa? Maakii. Ishee kanadhaa jaalalleen kee. Eeyyee mootitti onnee koo. Baay'ee bareeddi. Waggaa jaaf biyya turtee keessatti bareeddoo akka kana akkatti argitee hin beekne nan amana. Obsii koo. Maakishaa. Akkamitti nagaa keedhaan haa jirtaa? Nagaa kooti galata saasii jira. Maal wal ilaaltu ture? Eenyudha? Waliin dubbistanii wal sin barsiisuun dhufee mo'ansa. Latiin jedhama. Maal taate? Maaliin hin beekitanii mooti? Obsiin koo aduun beekuun ammatti deebitee dhuftutti siniiga. Nka kattaa. Latiin koo aduun siniiga. Maakiin jedhama. Laty. Nagaadha miti. Hiriyyaan koo ji'a 5 yeroon biyya ormaa ture bare kunoo isa kanadha. Amma obboleessa yoo taaneera. Jaalalleen kee moo baay'ee bareeddi. Akkamiin mooti jaalallee kee argatteetta siiniin maakii si dhiba. Waggaa jaha dura gaafanni biyya kanaatti deemu jaalalleen isaa amma dhumaatti sin eega jette ishee barbaacha biyya kana dhufeera. Amma dhiiseera. Ishee yoona jireenya dabraa jalqabdeetti ta'uu danda'a. Anis immoo garan dhufetti on deebi'ee wayya. Gaarii gootee dhugaa. Waggaa amma kana nama eeguun obsa cimaa barbaada. Obsuun iyyuu hiikkaa jaalalaa keessaa isa tokko ture misamma si baruu kootti baay'ee gammadeera. Nan deema. Anis baay'ee gammadeera. Wal agarrobsi. Maal xiqqoon taphannu? Laty na barbaacha dhuftee. Maaliif akkas jettee nati yeroo? Amma sadii simee si yaaddeeramoodha. Anillee. Nama na yaadin fakkaattu. Damma guyyaa guyyaan naa kottume yeroo hundumaa. Si gurbaa? Siin jecha jira. Jettee hojii alatti fattee deemutti kaatee isayyuu san kennaa godhee biteef. Xiqqoo mashiin kaanaftu? Maallayyummaa kennaan sin jaallattu anaan dhiistuneeti. Giifti utuuf kabajjee xuruu natti fakkaata. Isayyuu asii olaa softaam. Ati ergan jaallattaan ta'e hin bittuufi? Maal si gasheesi? Isaan wal jaallatanii hiriyyummaadhaan namni kan isaan wal ilaalchaa jiran. Maalichuudha san kennaa godhee faffatee naanna'aa miti yookiin immoo si wajjin ittiin suuraa ka'aa miti. Tole lammaffaan ergifadhu dhiifama dhugaa dhiifama. Qabi gadi gadhiisachi. Toli asii deemi. Ati mee akkana dubbachuu hin dandeessatti bituuf hin dandeessu ati? Hin deebisaaf uffata kana namni hin deebisaaf deemasiiti. Laty takkaa koottuma hirrifadhu fuulduruma keen jira. Gaafa inni qullaa deemaaf calleetti ilaaltaan akkuma Laty koof biteef ati isaaf hin bittu? Na gorsaarta? Maaliin si gorsaa isaan baay'isee? Tole lammaffaatti hin deebi'u dhiisi. Gadhiisi. Nan qabinilaa. Deemasi. Maayini rakkoo jiramoo? Dhuftee gooftaa koo sababii si jaalladhuuf kennaa godhee waan asii biteef natti na tuffattee isaaf laatte. Deebinaa kindi kasin hin jedhamti? Of jaallachisuuf dhagaammati. Tasgabbaa'imee maal taateeti? Maaliif akkas taata? Maaliin tasgabbaa akkamitti kennaa isa silaadhi isaaf laattaan siin jedhe? Yoonni qullaa deemee ati itti bitu qabdamoo? Ayyiyyummaa ammati boquu na cabsite baran keessaa baheen dubbadha. Na dhaggeeffadhu maaki uffata kee yoo ta'e gatii isaa dachaa godheen sii kenna. Atarra riyyaa akkasitti salphistu boori sanas akkasumatti salphista. Amma jeekoo duraa sokki. Ana maakiidha amma abbaatti asaartu garuu beektaa? Sababa kootti jaalallee kee baay'ee jaallattu loltaa Laty dhiisi. Eeyyeesumaan harka koorraatu waan fudhatiin amma naa deemi. Deemi siin jedhee. Booguu keeloo qabeeti immoo. Namnamuma yaadu dubbata garuu sababa kootti akkas wal loluun keessan immoo natti hin tolle. Maal jechuudha? Namni namummaa isaadhaan nama hin kabajne akkamitti jaalallee koo ta'uu danda'a? Sababii kootti waan hin taane keessa galtan atillee sitti hin dhagaamin dhiifama. Rakkoon qabu galatoomi. Hayyee ka'een deemna. Dhiifama deemuuf jechaan jira herrega naa cufi. Tole. Eessan kaa'ee? Wayyoo nan salphadhe har'a. Takkaa si waamu, deebiin si waamu. Deemuuf yeessaanaaf iddaan margeen kee miti asuma taa'een seeka. Maal naa wayyama maalin godhaa?
Waan hin jirreessaa dhalataa har'a akkuma titaatuun ilaala. Wayyoo yaa qalbii koo kana. Kun nama hojii hin qabne nagoo ta'e. Anas taa'in ishee eegaa oolamuun ariifachaan jira. Maal dhabeettaa? Ilaa irraanfadhee buffee irratti irraanfadheen kaa'ee dhiiseen bee irraanfadhee jarjaraan bee dhugaa. Waan akkasiin hin laallatu naan maaltu na dhibeen? Beekam dhugaa naa gala garuu irraanfadheen bee dhugaa malee beekaa miti. Sababuma tokkoon barbaaduun mana namaatti hojjechaan jira sanummoo siin eeguuf daqiiqaa meeqan taa'e. Kunoo amma sanatti bilbila kiyya qabadhu. Manni kun manatti bilbila daldalan otoo hin taane manatti nyaataaf dhugaatiin daldalamudha. Amman qarshicha si fidutti dhaamgaleen si fida. Ani qarshii kaashin barbaada. Sababa akkasii dhaabamee sin namarraa eessatti wal beekna naafati. Herregni ishee na biradha. Maaliif hanga kana walii yeesistu? Namni waan baay'ee yaada. Inni dhaba, inni argata, inni irraanfata. Isheenis inni irraanfatte miti. Hanga kanatti iyyuu hin qabdu. Atis boor bakkee deemtuun beektu gatii ta'eef. Atis immoo osoo manaan bahin boorsaa kee ilaallachuu shaakali. Galatoomi. Rakkoo hin qabu. Qarshii meeqadha? Akkati jaalallee hin qabne dhageen dhufe. Eeyyee wanta ati dhageesse haqadha. Garuu maaliif? Addunyaa jaalalaa keessa kan hin seene sababa nama tokkotti ture. Erga isheen addunyaa koo keessaa duutee nama kamiinuu keessummeessuuf fedhan godhanne. Waan tokko si gaafadhu. Tolee hin dandeessa. Har'a maal dhageesse yookiin maaliif gara koo dhufte? Sababiin jiila kee ana ta'uusaa hubadheera. Kanaafuu akka itti dhifamanaaf kutee jireenya kee itti fuftuun barbaada. Akkas jechuun yoon dhiifama sii godhe nama biraa faana bultii ijaarratta jechuudha. Eeyyee. Kan du'e galee beekaa. Lakki. Akkasuma. Sababa kootti akkas taatee si arguu kootti baay'een gadda. Sagalee misiraachoo toon sirraa eeguu har'as gadda natti dabalte. Garuu furmaatatiif kennuu danda'u tokko iyyuu hin qabu. Abdii sirraa kutachuuf maaluma gochuun qaba. Akka abdiin irraa kutattuuf wanta godhu yoo jiraate uumaa koo siif godhachuu qofa. Uumaan siif garaa jabinicha kenne anaafis akka inni kennuuf isuman kadhadha. Haadhoo korra immoo jaalallee koo biratti akkanan salphisne. Akkuma durbaa mattaa sobsiisiin tole. Abshira akka durbaa. Abshiraan maallaree akka durbaatti nagaa'anii jettaa sobsiisa. Maatii keenya barsiisi jennaan si geessaa jira. Durmaaliin ture. Arraafa maluma kana dhiisisiin jechuu kodha malee. Amala dhiiraa kana dhiisi. Amala dhiiraa mniima mudii makoodha malee. Arraaf mudichuma kana dhiisi tole. Abshira. Akkasitti immoo. Nattamanii. Maakishaa. Nagaadha. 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 Bareedimmoo mucaa bareedduu argatteetta. Jaalallee koo akkamiin agarte? Ara caddiidha. Irra baatee. Ati obboleetti koo akkamiin agarte? Takkaasee asuusisu. Tole. Maqasiin isinitti ta'e deemaa rakkoon qaba. Biraazariin immoo chiikii caddee qaba abbe. Gabbinaan zaccii madaka. Obboleetti keenya irraa gaggeessitee dhufuu dandeessaa? Sasheen akkas godhatu sittiin tole miti amma daqiiqaa muraasa boodatti barta. Itti baruun barbaadu diimna irraa gaggeessi. Maayini rakkina jira moo? Lakki lakki. Abshir taphadhaa bakka. Argitee ishee itti godhattu namni ishee biratti na argi maallaan jedhanaan. Ingaaga gaggeesseen hin dhufa. Deem gaggeessinii kottu intalaa dhikee guddisa balleessti kan. Obboleetti koo tuffatte haa ta'u haala ishee sababa godhatteeti. Gaafate harmee koo kabajaan mana teessu tuqxu garuu callisee isin ilaalu. Maal gootare? Maaliif hin sirrukkutu beektaa? Atis boora harmee taata. Gatiin harmee koo kabajuu fi sii nama boora harmee ta'uu danda'u rukkutu. Amma na bukkeetii deemi. Ka'ii kottu. Maayini maal taatee dhiistee dhuftee maazarii daanis wal barsiisi kaa? Ofii koyyuu bareen fixne harmee barsiisuun na dhibe. Ofii koyyuu sirriitti isheen barreen jedhe. Amma dhufti jette kaa. Eeyyee dhufaartiin. Amma soo isheen dhufiin hin deema. Har'a gaafa wal argitan gaaffii nati jalqaba dhiyeessituu fi yoom wajjin ciisna kan jedhu qofadha. Waan kana ni kaasennaanii fi boorgana mana dhiistee sokkitti mucaan kun obsi. Sii galeera miti. Durboonni amma yeroo kam akka si dhiisan si hin galleessii fi yeroo ati faana ciisuu didduudha kan isaan si dhiisan. Hiriyoota qabdiim isheenis. Maaliin qaqqabu inni? Isheen kan koodha ani kan sheedha miti.
wal faana jiraanna miti bara keenya kanafe. Maaliif faaraa taataan? Ani hiriyaa kee miti durboota meeqa faana ciiseen? Maaltu adda si godhasiin? Isheenumoo akka durboota warra kaanii miti kaa. Ati immoo akka dhiira warra kaanii waan hin taaneef si dhiiste akka deemtu immoo amanii fudhadhu ati. Laty na dhagayi sammuu kee hojjechiisi maakii faana ciisi. Maal taatetii waan kana gochuma tasuma gaafachuuma hin danda'amani beektaa miti. Wanta kana gaafadhe amman ishee dhabuu gaafuman gaala godhadhuun qaqqaba gaafa sana. Sitti meeroobsi waan kana lammata sanatti hin kaasin. Achumatti dhiisi gaafa isheen na faana ciisuu dide jette sirraa adda baatusi. Obsii maakii na dhiiste walitti na araarse akkanaan jedhe. Gamdamachuuf qophaa'i. Argitee hiriyaan kee ni baramee qabneensa dharraas qiisni jechaa ture ilaa sassi cira taa'udha. Har'a bagansi qabe eenyummaa keessa hiriyaan keessi beeku caalaa an sirrittiin si beeka. Ati moo filannoo lama qabda. Yookiin anaan na filadhu yookiin hiriyaa kee filadhu. Anis akkuma keen ture jaalalleen an jalqaba baay'ee jaalladhu akka waliin ciisnuuf irra deddeebiin miira isheen itti agarsiiste. Ta'us garuu ani amma waliin bultii jaarrannutti gonkuma akka waliin ciisuu hin qabneen gorse. Isheen nan dhageenye boodarra narraa fagaattee dhiira biraa waliin ciiste nama biraatti seerumte. Anis kunoo erga siyaarii isheedhaan durboota hedduu waliin ciiseera. Kunoo har'ammoo siin hiriyaa koo waliinan wal dhabe. Yeroo ammaa kanatti darbee durba uumaa ishee sodaattu safuu fi aadaa hawaasa ishee eegdu yoo ta'e malee hedduun isaanii araada walqunnamtii saalaa raawwachuun qabamaniiru. Isheen kan keetii garuu akka kan koo taate akka isheen jireenya kee hin balleessine abdiin qaba. Yeroo fi gaa'ela gaarii isiniif haa ta'u nagaatti. Laty koo. Oo, burtukaanaa fidde. Otuman sin qabu ta'e mee an akka uuman ta'a. Otoo atin jirtu ta'e immoo eenyu fillaadhaan ture. Ati bar bakka buutuu haadha godha liiftii godha. Ofii baay'een si jaalladha. Kan si caalu naaf hin jiru sin jaalladha ishee. Anis baay'eema tokko. Bareedduu akka keetii kana baguma rabbi naa laate. Damma dhaamati. Maazarii bilbilaara. Taaseen dhufa. Siiniin innati jaalala jetti gururtu kun maal dhaasanummoo naan keessa imma kana bakka buutuu haadha koodha. Maal boosati dhiiran taatu yamma gaafa fuututti maalli jaalalaaf yeroo kee guddaa. Faayidichumti maalla. Maal yaadinni kun? Waa'ee isa kanaa natti si beekaare waa'ee isa situ nyaachaa jira kan maaliin si beekare. Obsi mi'aa jaalala sadhaa jaalala sosoon dhamdhamiin baruu hin dandeessu. Falaasama keechi kaayi. Anu warreen akka kee jaalala jedhaniin gorooran kanatti milkaa'u isaanii hin argine. Umurii isaaniitti gubuu akkasuma garaacha isaaniitti hin dhabuu malee milkaa'u isaanii kan hin argine nama muraasaadha. Siniif haa ta'u sammuu haadha koo jedhee itti dhangaggaa'e. Nan ture miti Laty koo eessa deeme ibsiin? Nutti naaf fakkaataam jaalallee koo bukkeen deemaa jedhee fiigaa sokke. Azirtaa har'a waanuma sitti muuf ka'e immoo namantu kootu Maal argatte? Siifoon afaan ciisuuf murteessa. Ciruma akka isheen tola siin jenne beeka. Dhugaa waaqa kun dhufaa jirti murteessiteetti. Kadhaa meeqa booda dadhabbii meeqa booda milkaa'ee seetaa. Carraa kanatti fayyadamuun immoo har'a waa gochuun hin yaade. Maal immoo yaadde gaa? Dhugaatiin obaasaanii alkoolii amma funyaanitti ishee obaasa. Sana booda mana ciisichaan geessaa achitti qullaa ishee waraabaa. Kana booda yeroon kootu jedhe akka dhuftutti yeroon deemi jedhe akka deemtutti harka koo kiyyoo koo keessan ishee galche. Yaaduma dinqii fiddeem yaaduma sirrii. Si dudduuban jira waan barbaachisaa ta'in immoo. Diddee jennaan kana booda diddee jennaan viidiyoo sana onlaayinii irra facaasna. Sana immoo akka tina deeggartu sitti. Isa maal anumaaf dhiistasa. Narrabsa malee famasoota hundumaaf maal jechuudha. Dhufte callisi malee immoo sitti tolee ragaa jireenya. Gaarii dhandumtu. Laty. Siifoo. Akkamati. Dhuftee dammaqoo baay'een si eegemmoo. Ifama taaksii dhabeen tureem lubbuko. Deemnure. Tolee dandeenya. Siinim akkan xumureen nan bilbila. Bilbilii. Siinim damma har'a waan tokko akka tina deeggartuun barbaada waadaa naa galta. Dursa wanti cinaatti mika. Tole sittani maarra baay'eema waan na dabbaraa jiruuf dhugaatii dhugee machaan barbaada atis immoo na waliin dhugda. Anillee alkoolii dhuguu dhiisee garus cina nan ta'a. Ati immoo maaluma ta'a yoo na dhageesse yeroo hundaa faallaa koo deemte malee siin ta'u. Maali yoo kana qofa na deeggarte maal taatan matarraaf? Jallisii namni nu dhaga'a. Waa'een nama waama tokko waan na ilaallatu hin qabu na faana dhugdamoon dhufu. Tolee na dhugaa. Dhugaa? Dhugaa.
Ammayyuu ganaa waan dabartu inetti fakkaata. Wanta ati gootu hamma dhumaatti adda baasuuf jedhee malee inni dhugaa ture hundumsaayyuu ayifaayifidha. Wanta ati hiriyaa kee waliin mari'achaa turte hunda isaas dhageera. Keessummeessaas keessatti immoo anatu ayifaayifii qodaa biiraatti naanaqi jedhee. Dhugaatii Tiko, raasisa jira. Maal si raasisa jiramo? Mucaan sun eenyudha beektaa? Eenyudha? Isheen illee gaaficha deemu dhungadhu jannaan si kabalteessan. Jaalallee isheedha. Deematu immoo arii keetti ba'i. Lakki maaliif nama karaa sarara taa'u reeba? Maal jechuudha isheen gaaficha durba waan taateef dhiistee mitiire? Inni kun dhiiradha waan ta'eef deemitu mini deemi. Maal taate akkamitti nama karaa sarara taa'u deemee reebani? Raasisa harayyuudha. Deemi kaa nasiib nama si raasisa. Raasisa harayyuudha. Maal si raasise? Isa wajjin waltuma. Deemitu. Isa reebu. Lakki qon. Raasisa harayyuudha. Maal taateeti? Adaraama mucaa kanaaf fedhii see mucaa kanaaf fedhii adaraa rabbii fedhi. Ati mucaa kee jettee nadha raasisa harayyuudha waan ta'eef deemitu mini. Ayi naqure. Daqiiqa. Ishoo latiko. Laty. Haadhooko ammati dhiirani haadha qabda abbaa qabda ulfeessitee beekta otuma ulfeessitee beektu ta'e nama ulfaa gartee beektani haadha manaa kooti nama dha'u dharraasise takka mashiin si dha'ee sokka. Tole waa'ee dhiirummaa gosti agarsiisa rakkoon qabu sitti na deeggarinaan jette kanas immoo siif irreebama garuu mucaan keenni dhalatu kun himee waraana labsaa dhalachuu barbaade. Guuta kuuf. Ilma dhugumaa keenya dhooftee mati. Eenyuma seeteeti naannoo dhuftee natti taphata. Ati mee amma yoomitti reebamtaan jedheman durbis dhiirris reebasin yooma dhiira taataati. Dhiira maatiin sulfeesse hoo. Nan qabiinsitti meera naqadis namichaan. Namicha nana maqaa makoyyuu wallaaltee siifu. Dogoggora kooti amaniira miti sanummoo miira kee dhaggeeffadhu siin jedhe kaleessa dheengadda siif obseera. Kanarra immoo dadhabeera waa'ee kee yaaduu natti baay'ate maal ta'a dhiifama naa goote. Dhimma kee waa'ee kee waan na ilaalatu tokkoyyuu hin qabu. Waa'een koo faayeen kee immoo asitti xumurameera. Na dhageessamti lammata naannaa kanas akka dhufne nan hordofinis sitti meera. Hammuma kanaatti garaa naa kutatte. Eeyyee gatii hojii keeti. Tole. Bagan dogoggora koo baree dogoggora koofis immoo bagan dhiifama si gaafadhe. Kun immoo ana qofa irratti miti namni foonii uma dogoggora. Bara turtii gaarii siif haa ta'u. Dhaabbadhu. Asiinis naa dabali adabbiin kun natti xiqqaata. Nagadhiisi. Silaa dhuguma garaa natti jabaattee aan dhiistee deemuuf turte? Maalin godhareen immoo ati diddee garaa natti jabaannaan malee danda'een miti. Innati dur bilbila gana manaa bilbiltee nagaa bultee afjuun akkam ture irribaa kaatee ciree keenya atte jettu faatu fuuldura kootii baduutti baay'ee mansi yaadee dhugaa. Ani koo yoomiyyuu sin jaalladha. Dhiifama naa gooteere. Eekaa. Dhugaa.
dhufteere. Dhufeera. Turtee dhuftee. Bilbila. Hello. Eeyyee. Nan deebi'a daqiiqaa xiqqoo. Tole. Hello amma qofaa koodha maal jette? Namni bara kanaa moo nagaa man qabu? Ati boonaadha naan jechuuf qofaattiin si barbaada naan jetti. Laty. Oo. Hiriyyummaa irra darbee akka obboleessaatti akkam baay'ee si jaalladhu beekta miti. Maal jechuudha? Ani yoo akka obboleessa koottiin si jaalladha. Dhugaa. Dhugaa? Tole. Ta'uun qabu haadha kun ajjeesu dabarsee du'aaf sin kennu. Maayinni maal taate kan ofii kee keessan irratti qabdaato? Atu dhaabadhume. Riyaatu wajjin dhufte dhugaartutti. Summii ta'een beeku waan ta'e wayii garuutti naqeeraa rirrifachaa ammoo ture. Utuu adda baasee hin dhugina daraake ilaasti meera. Maal? Tole waan kana adda baasuun qaba lakkoofsa bilbilaa isa qabadhuuti ammoo bilbilii gadi naaf baasi. Ati akkan duuf garaa natti jabaattee haala mijeessitee turte ani immoo garasitti jabaachuun dadhabe. Maayin obsi maal haasaa harta tasgabbaa'e naan galle. Jiraadhee kanin sin fayyadne du'e immoo maaliin si fayyada? Ana ammoo Laty. Daawwaa dhukkuba konaa taata jedhee toon si abdadhu dhukkuba daawwaa hin qabne natti taata. Ay obbolummaa. Ay hiriyyummaa. Summii natti qopheessite anaafis siifis hin taane. Erga keetii bineensa bosonaa warra galaana keessa jawweef naacha caalaa dhala namaa sodaadha. Waan isin jedhu tokkollee hin qabu. Uumaan kennisi uume dhiifama siifaa godhu nagaatti. Dhiifama obboleessoo teessoo kanarra namatu taa'a miila kirraa nu kaasime. Lakki maal jechuudha qarshii barbaadeen miti akka seera mana kanaatti hin danda'amu fedha. Deemi meenarraati. Asii ol natti naaseen. Hiriyyaa kee barbaadi. Lakki si dhiphisuu yookiin immoo si cannaquu barbaadeen miti akka seera mana kanaatti hin eeyyamamu anatti immoo manaajarri koo natti dheekkamaaf malee. Deemi narraatiin siin jedhe. Galatuumi. Galata kee fudhuu badi. Rakkataa haati deesse. Maal? Sigaa. Eeyyee sigaa siin jedhe. Baay'ee si kabajee baay'ee si ifobsee baay'ee irra si darbeera ergati keessa baatee immoo arraba keessa makanaa dhiiratu kanan si keessaa jigsa. Na dhageesse miti. Kana booda anattis fakkaattota koottis akkati dubbattu siif hin eeyyamu. Isin warra maallaqa qabdaniif jenne nuti warra akka qalleesse meeshaa isin quufa keessan asiin gadi nutti hooqqistan ta'uu qabna. Na gadhiisati. Amma kee deemi fuuldura kooti. Mana namaa keessaa akka ergamtu dagate. Maal ta'a Laty mafaana adda baatanii jechuudha. Yeroo hunda akkasitti yeroo kee nafaana dabarsite gammachuun koo baay'ee madachaa daba. Gimbiin jiran ittiin jedhee maakiidhaan immoo. Hinawwita kasamma. Harrayyuu gimbii deemnaa hin dhufe malee torban tokkoof hin turaa naan jennaa hin dhufe malee amala isaa beektaa. Bilbila yeroo hundumaa aayifoonii jetti mitiire bilbila aayifoonii bareedduu tokko bateefiin sapiraayiziin ishee godha jedhee yaada beektaa. Haa ta'u maal goonaan miti garuu bakki nuti dhufne kun sitti toleera. Mammaa baay'ee dadhabee lafa bashannanaa tokko dhaqee achittuu suuratti hin ka'uuta. Bakka callisaa ho'i namatti tola akkamitti bartee garuu. Turme deebiseensi bilbila. Maakiidhaa eeguun. Kan biraa. Bakka barbaadde sin bashannansiisaa. Bakka bashannanaa kana beekna. Anis lafa bashannanaa kana beeka. Maal hojjeta siti? Gimbiin jira naan jenneeti? Animmaa gammachuu kee fixaan baasu fedhan si achi fi gamalaga keen irra duukaas ta'uu dhufe miti ishii.
Maal gammachiista? Bakka bashannanaa kana durbaatiin olti dhufaartamti. Gaggeessitee dhufaarta gaammati. Hin saalfattuu isa yoo si gammachiisuuf jedheen eessa dhaqa kun immoo dhaabbadhu. Maal gootiin gammachiisan jechaan jira? Ani immoo yeroo hundumaa sate hawwitu gammachuu kee fixaan si baasuuf jedheeni kiloomeetira hamma kana adeemee bilbila si bituu dhufe malee. Dhugaamu karatti na sobduu dhabdee kana malatti miti bilbila sachi dhibee achiraan bittu. Akka nachi jiru wallaalee miti amma namummaa isaaf qulqullummaa isaatti gatii nama nuufini qubee elektirooniksii yaafadhee dhufee bite malee isa wallaalee miti yoo na amanuu baatte kunoote waaraantiinsa. Bagumaan si argadhe amani siin garuu dhuga. Obboleessa godhan. Eenyudhaati? Latiin jedhama. Maqaa kee siin gaafanne isheen si cina teessu maal keetii maal biraa gootaan siin jedha. Hiriyaa koo jechi akkuma akka bolaanitti jechi koo akkuma hiriyaatti asimmoo teenyee wajjin haasaa jirra akkasumatti. Kottuu siin jedhe. Hin sobiin isheen kun maal keetii siin jedhe. Kabajeen malee ergate na riqamsiiste isheen kaadhimaa koo jechuun jaalalleen baay'ee jaaladhudha. Siiniin quuftu. Arra jaalallee kee faana wal na barsiista kaa. Tole taanaan ammayyuu sobkeen deemaa rakkottu na dudduuba. Arra dirqama barii galuun qaba dudduuba keessaniin jira irrifaa sirnaan immoo. Rakkinan qabu kottu bakka. Waadaa akka hin diigne garuu akka itti himne. Akkan turre moolaa. Hin turu. Obsiin jedhama. Ana obboleessa isheeti. Waan na kabajjeef kabajame. Akkati jaalallee ishee taates immoo sirriittan beeka. Obboleettii koo seeraan naaf kunuunsi. Garuu gonkumaa miidhama obboleettii koo arguun barbaadu. Yeroo jaalalaa gaarii isiniif haa ta'u. Amma gasiin jeequuti yeroo gaarii waliin dabarsaa. Yeroo biraa baay'insaa wal argina. Baay. Obsi. Uumaan koo obboleessa akka keenyaa laachisatti agalatu. Eeyyee inni agalatu. Amiin. Eessa jirtati naannoo kana obboleessi koon dhibuu daddafi kottu? Eeyyee akkumatti jette asin jira. Kennis. Bilbilicha kennii. Kenni. Eessa jirta kottas ba'i. Ariifadhu si eegaan jira. Maal ati baala walirra buusu wanti jedhame hin jiru biyya keessan. Jettee qe'ee dhufuu jalqabdee yemmamu. Inni moo nutis akka dhaloota jaarra darbanii dullaatii wal faana fiiguu qabna. Lakki lammatatti hin deebi'u bakka har'aaf duwwaa dhiisiin. Na gadhiisi. Argadhe. Wayyoo fiigi baqadhu. Har'ammaa akkasitti si gadhiisu. Obsi. Kotteessa deemta. Har'a ilkaan kee tokkoo isaan lafa sirraa buusa maree ergati kabaja wallaaltee akkasiin sin gadhiisu. Obsii koo maaloo nan jaalladhaani. Lammata akka inni hin dhufne hin godha. Ayi maaloo anaaf jedhiiti anumaaf jedhi dhiisikaa. Qeerroo keenya akkamati teesseetti akkaa dhufte. Fayyaa akkam. Maakii eegaa artamti. Haa ta'u maalumaaf har'a dabaree isheetiin piraankii goon akka ofirratti hin barsiisne immoo. Haa ta'u. Hin deemna ga'i. Prank. Ayisi har'ammoo waan akkas gootee miti. Dammaamatti garuu. Laty. Kan fardaan barbaadan lafoo namaa dhufaa jedhama. Oomaa keesserta. Kunoo mana bukkee geera galaan jira. Amma Latii bilbilii teessa akka jiru gaafadhu. Konfireensi galchin. Maaliif? Waan jedhamte qofa raawwadhu. Hello Latii koo eessa jirtaa? Safaruman jira. Eenyu faana? Qofaa koo.
Isa akka kee gadheedha miti kan maqaa ilmoo dhiiraa balleessu. Gamas gamanas yoo walitti qabdee bukkee dhaabbatte malee yoo nama tokko bira dhaabbatteeti gowwaa jedhamta miti. Kaleessa dheengadda obboleettii kootiin jaalallee kee na barsiisi kan hin jedhe bineensummaa fi namummaa kee adda baasuuf hin ture. Har'a kunoo ija kootiinis arge. Amma kanan siin jedhu yoo jiraate lammaffaa obboleettii koo cinatti si arginaan dubbiin kun kan koof kan keedha. Na dhageesse miti. Lammaffaa mucaa jaalallee koodha latiidha jedhamu kanan cinatti si argee jennaan miilla kee caccabseen ija kees keessaa baaseen qeetti si galcha. Argite miti utuun dhokanna siin jedhu akkas na goote. Maaltiin bareedee akkam safara kana dhufu? Maal ta'eef maaf nuftu si dubbisiin deebi'an siin jedhin. Maal gochaa jirta? Waayyoo kitaaba siin fidattee dhufaan jirettee sa'aatii meeqa karaarra na dhaabdi. Malee waan biraa maal hojjedha jechuun dhaabachaan jira. Latiitti bilbilaan jirtu miti garuu. Latii eenyuun lakki maalessa? Lammaffaa latii cinatti si arginaan gaafas of eeggannoo cimaa. Maakii koo! In dhuftee? Bareedduu koo. Maanni maal taate si yaada jechaan olle ati? Sii gurba. Irraan adeeme obboleettii koo irraa jennaan didde miti ati maal na goote sidha malee amma tokko filatta. Yookiin ana obboleessa kee yookiin immoo jaalallee koodha jettee isa waliin jaanjoftu kana keessaa nama tokko filadhu. Latii koo maalin godhu obboleessa koo akkamittan dhiisa? Obsi latii dhabee akkamittiin jiraadhu? Dafii. Ariifadhu kaa. Latii maal gochuun si waamee wayyoo maal keessan galee arra? Siinim. Filachuu hin danda'u. Ani immoo filachuu nan danda'a ati deemite. Deemi.